جنكانا كلمان جنكمنا أفانو مكينيا كتبنا بفنا أفانو مكينيا. Tole akkam jirtu hordoftoota qubee akkaadaamii kun qubee akkaadaamii irraati kan isiniif dhiyaatu barumsa applied mathematics waan irrattidha. Viidiyoo kana irratti qabadhe kan isiniif dhiyaadhe chapterii haara limit and continuity kan jedhudha. Chapterii kana keessatti basic definition of limit ilaalla. akkasumallee theorem of limit ilaalla. akkamitti limit functionoota akkamitti akka compute akka goonu teeknikoota garaagaraa fayyadamne ilaalla. application of limit maadha kan jedhu waliin ilaalla. akkasumallee one sided continuity also continuity of limit kan continuity of function wantoota jedhan tokko tokkotiin ilaalla jechuudha. Video ko kana irratti kan nuti ilaallu basic definition of limit dha fi akkasumas immoo basic theorem of limit dha kan biraa immoo limit at infinity kan jedhu ilaalla. Subscribe share gochuudhaan nu deeggara isiniin jedha. Haga dhumaatti nu faana tura. Jalqaba irratti limit jecha jedhu haala nuti limit jechuun salphaadhumatti approach dha yookaan immoo function tokko gaafa jijjiiramaansa lakkoofsa walitti approach yookaan gaafa itti hiikaa deemu functionin sun maal ta'a kan jedhudha jechuudha. Kan inni gaafatu fakkeenyaatee fi functionii wayii f of x hin jira jennuuti. Akkasuma immoo let's say numberiin l jedhamu jira haa jennuuti. Real number haa ta'u jechaadha. Any real number ta'uu danda'a. L kun jechaadha. Asirratti gaa limit gaafa jennu bifa kanaatiin barreessuu dandeenya. Limit of f of x as x approach to a any asirratti any real number haa ta'u jechaadha. L and any real number haa ta'ani jechaadha. As x approach to at x approach to a irratti jechaadha is equals to l kenna yoo ta'e l maal jechaadha limit of f of x dha jechuudha. As x approach to a jechuudha. Salphaadhumatti gaafa x in gara a tti deemaa deemu kan immoo itti hiiqaa deemu kana jechaadha. F of x in keenya maal ta'a kan jedhudha jechuudha. Inni kan biraan limit keessatti kan wanti isin beekuu qabdanii function kun defined ta'uu danda'a, defined ta'uu dhiisuu danda'a. Eessarratti x at x approach to a irratti jechuudha. Yennaa a tti hiiqaa deemudha yookaan immoo gara a tti hiiqaa deemudha irraatiin kan hafe dirqama l kennuu hin qabu jechuudha. Function kun undefined ta'uu danda'a jechuudha. At x is equals to a irratti jechuudha. Kuni definition of limit dha jechaadha. Definition of limit dha. Limitiin function tokko jira kan nuti jennu limit of f of x as x approach to a is equals to l ta'a yoo ta'edha. Limitiin one sided limit wanta nuti jennu jira. Fakkeenyaaf limit of f of x as x approach to a from right wanti jennu jira. From right kan jennu gaafa karaa mirgaa jechuudha. Sarara lakkoofsaa irratti kun akka kanaatti iddoo kana a yoo ta'e karaan kun karaa mirgaati, karaan kun immoo karaa bitaati jechuudha. Kuni karaan kuni a minus irraati jechuudha. Gara a minus yookaan immoo karaa leftii gara a tti deema yoo ta'e jechaadha. Kun immoo gara a tti jechuudha. Positive a irraati jechuudha. Kanaafuu limit of f of x hin jira kan jennu yoo limit of f of x as x approach to a from the right is equals to limit of f of x as x approach to a from the left yoo ta'e is equals to l is equals to limit of f of x as x approach to a ta'a jechuudha. Yoo limitiin kun lama jiraatanidha jechuudha. From the right from the left kan jechuudha yoo jiraatanidha jechuudha. Inni kan biraan limiti gaafa hojjennu concept absolute value qabaachuun gaariidha. Let's say function way g of x is equals to absolute value of x dha yoo ta'e jechaadha. Kuni seera absolute value keessatti absolute value of x yeroo kamiyyuu absolute value keessaati lakkoofsi maal ba'a positive ba'a. Kanaafuu yoo x greater than 0 ta'e x numa ba'a if x is greater than or equals to 0 ta'e jechaadha. Otherwise negative x ba'a jechuudha. If x is less than 0 yoo ta'e jechuudha. Sababiin isaa maalidha kuni lakkoofsa kamiyyuu absolute value keessaati negative ba'u hin danda'u waan ta'eedhaaf jechuudha. Na konseptii isa kana erga beektaniiti fakkeenya tokko tokkootiin ilaallu. Let's say f of x is equals to 3x plus 7 haa ta'uuti as x approach to 3 irratti
function kun maal ta'a? Gaafa gatiin x sadiitti hiikaa deemu from the right also from the left itti f of x maal ta'a? Yoo nuun jedhe jechaadha. Limit of f of x as x approach to 3 yeroo jennu jechaadha is equals to limit of 3x plus 7 as x approach to 3 is equals to 3 plus times 3 gatii x finne keessa galchina jechuudha. 3 times 3 9 plus 7 that is 16 ta'a jechuudha. Kun egaa from the left is ta'e from the right karaa lachuuyyuu 16 waan ta'eef jechaadha. Functioning kun defined ta'a jechuudha. Inni kan biraan example lammaffaa irratti let's say f of x in Kenya is equals to absolute value of x minus 3 haa ta'u jechaadha. As x approach to 3 yoo nu gaafate jechuudha. As x approach to 3 jalqaba irratti kuni maala absolute value qaba. Absolute value qaban immoo bifa kanaatiin maal ta'aneera hiikamaneera. Kanaafuu f of x is equals to maal ta'achaadha. Yoo gatiin x asitti gamaa jenne if x is greater than 0 inni waan ta'eef asirratti maal goona x minus 3 is greater than or equal to 0 yoo ta'e maal ba'a x minus 3 ba'a jechuudha. If kana jechuun gaafa x dha furu x is greater than or equal to positive 3 ta'e jechuudha. Yoo bifa kanaatiin jiraate x is greater than or equal to 3 yoo ta'e x minus 3 ba'a. Yoommoo x minus 3 kuni x minus 3 is less than 0 yoo ta'e immoo jechaadha. Kana jechuun maal jechuudha? X is less than positive 3 yoo ta'e immoo jechaadha. Maal ba'a? Negative aatiin ba'a jechuudha. Negative x plus 3 if x is less than 3 yoo ta'e jechuudha. Kanaafuu gama kuni if x is greater than 3 jedha waan ta'eedhaaf karaa kamidha? From the right irratti jira jechuudha. Kanaafuu limit of f of x kun akkasitti as dhufaati. As x approach to 3 from the right idha. Oddoo kanatti jechuudha. Maaliif greater than idha waan ta'eedhaaf jechuudha. Is equals to maal ta'achaadha? Limit of x minus 3 as x approach to 3 from the right is equals to meeqa ta'a? Gatii x gaafas keessa galchinu 3 9 minus 3 0 ta'a jechuudha. And limit of f of x as x approach to 3 from the left immoo isa kana jechuudha. Maaliif less than 3 dha waan ta'eef functioning kun kan ta'u. Kanaafuu limit of negative x plus 3 as x approach to 3 from the left. Kanaaf kunis qixxee ta'a meeqa ta'achaadha? 0 ta'a jechuudha. Asirratti egaa limit of f of x as x approach to 3 ni is equals to maal ta'achaadha? 0 ta'a. Sila maal jedheera? Limit of f of x is equals to limit of f of x from the right dha from the left yoo wal qixxaatedha. Kan nuti limit of f of x jira kan nuti jennu jechuudha. Kanaafuu maal jechuudha? Exist dha jechuudha. Limitiin kan biraan doesn't exist ta'an jiraachuu danda'u. Fakkeenyaatiif ofii keessanitti check godhaati. F of x is equals to 2 for x is greater than 0 and 1 over 6 for x is less than 0 yoo ta'e jechuudha. Gatiin x greater than 0 gaafa ta'u gatiin x less than 0 gaafa ta'u 1 over 6 dhufa yoo ta'e functioning kun jechaadha. Example 3 irratti bifa kanaatiin nuun kenname yoo ta'e jechaadha. Limit of f of x as x approach to 0 from kun egaa greater than 0 dha waan ta'eef karaa irra keessa gara 0 tti dhufa yoo ta'e jechaadha. From the right is equals to limit of 2 as x approach to 0 from the right is equals to 2 dhuma ta'a. Constant number irra taanaan gatiin x keessa hin jiru waan ta'eef iddootti x geessinu 2 ta'a jechaadha. Inni kan biraammoo maal limit of f of x as x approach to 0 from the left yoo ta'e immoo is equals to limit of 1 over 6 as x approach to 0 from the left is equals to 1 over 6 ta'a jechuudha kun immoo. Kanaafuu gama limit of f of x from the right dha fi limit of f of x from the left waan hin jirredhaaf jechaadha. Limit of waliin qixxaanedhaa fi limit of f of x as x approach to 0 maal miti jechaadha? Does not exist ta'a jechuudha. Does not exist jenna jechuudha. Hin jiraatu jechuudha limitiin isaa jechaadha. Inni kan biraan theorem of limit ammoo halaaluuti. Limitiin theorem isaa jechuudha. Asirratti basic limit theorems
basic limit jedhamu keessatti let's say limit of f of x in as x approach to n is equals to l dha haa jennuuti. Akkasuma immoo limit of g of x as x approach to n immoo is equals to m dha haa jennuuti jechaadha. Akkasuma immoo constant number yookaan immoo any real number k immoo jira jennuuti. Any real number yoo ta'e jechaadha. Keen kuni sana booda limit of f of x plus g of x yoo bifa kanaatiin nuu kenname jechuudha. Jalqabarratti f of x plus g of x jedhee yoo nuu kenname maal gochuu dandeenya? Is equals to kopha kophaatti gargar qooduu dandeenya jechuudha. Kun limit of f of x as x approach to a plus limit of g of x as x approach to a goone kopha kophaatti gargar qooduu dandeenya jechuudha. Is equals to limit of f of x as x approach to a meeqadhaneerra l dha. L plus limit of g of x as x approach to a is equals to m dha waan jedha. M ta'a jechuudha. Bifa kanaatiin walitti hidhuu dandeenya jechuudha. Inni kan biraan maayinesiinis yoo galee gidduu isaa jechuudha. Bifuma kanaatiin jechuudha. Iddoo kana maayinesii yoo gales bifuma kanaatiin gashina jechuudha. Iddoon kun maayinesiidhuma ta'aa deema jechuudha. Kana jechuun azala maayinesii gashina jechuudha. Inni kan biraan maalidha? Limit of f of x times g of x yoo ta'e as x approach to a yoo bifa kanaatiin nuu kenname jechuudha. Yoo bifa kanaatiin nuu kenname jechuudha. Gargar baasuu dandeenya kanas. Kana jechuun limit of f of x times limit of g of x as x approach to a as x approach to a yoo barbaanne kopha kophaatti hojjenne kan limit isaanii walitti baay'isuu dandeenya jechuudha. Kana jechuun limit of f of x ni meeqadha? Asirratti l dha inni waan ta'eedha. Limit of g of x ni maalidha? M dha inni waan ta'eedhaatiif l times m ta'a jechuudha. Inni kan biraan maalidha? Limit of k times f of x yoo ta'e jechuudha. Amma gaa constant number yookaan immoo any real number k dhaatiin baay'isna yoo ta'e jechuudha. F of x function jedhamu kana as x approach to a irratti is equals to k times limit of f of x as x approach to a gochuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu k times limit of f of x as x approach to a ni moomedha l dha waan ta'eedhaatiif k l ta'uu danda'a jechuudha. Inni kan biraan maal jechuu dandeenya? Asitti limit of f of x over g of x yoo ta'e jechuudha. Bifa kanaatiin as x approach to a irratti kana jechuun qixxeeta limit of f of x as x approach to a over limit of f of x g of x as x approach to a. Kana jechuun limit of f of x meeqadha? L dha. Limit of g of x immoo maal? M dha jechuudha. But m is different from 0 ta'uu qaba jechuudha iddoo kanatti. M is different from 0. Maaliif sababni isaa akka undefined hin taanetti jechuudha. Mee iddoo kanatti fakkeenyaatiin haala halluuti. Fakkeenyaatiin yoo ilaalle let's say limit of limit of f of x as x approach to a is equals to 3 haa ta'uuti. Limit of g of x as x approach to n immoo is equals to 1 haa ta'uuti jechuudha. 1 then evaluate limit of 4f of x minus g of x over 3f of x plus f of x times g of x yoo ta'e jechuudha. Bifa kanaatiin as x approach to a kana evaluate godhi yoo nuun jedhechaadha. Gamma limit of 4f of x 4f of x kun maala constant number times limit isaa jechaadha. Kanaafuu gaa sarara keessaa gaafa kophaatti baafnu 4 times limit of kana maal gochuu dandeenya? Tokko isarra keessaa isa jalaatti gargar qoodachuu dandeenya. 4 times limit of f of x as x approach to a minus limit of g of x as x approach to a over limit of kana sadii kana irratti baafna jechaadha. Limit of f of x as x approach to a plus limit of f of x times limit of g of x gochuu dandeenya jechuudha.
as x approach to a as x approach to a gochuu dandeenya jechuudha. Bifa kanaatiin sana booda 4 times limit of f of x as x approach to 3 meeqadha 3 baay'isuu 4 kudha 2 ida hir'isuu limit of g of x 1 ida over 3 times limit of f of x that is 9 3 times 3 ta'antu dhafi plus limit of f of x 3 dha limit of g of x 1 dha kanaafu 3 ta'a jechuudha is equals to 11 over 3 plus this one that is 12 bita jechuudha. Kanaafu kuni bifa kanaatiin limit theorem fayyadamne hojjechuun ni danda'ama jechuudha. Example tokko isin dabale xumura maal jedha if limit of f of x minus 8 over x minus 6 as x approach to 6 is equals to 10 yote then find f of x barbaadedha. Yo limit of f of x minus 8 over x minus 6 ni qixxeeta kudha yoo ta'e maal barbaadedha f of find limit of f of x as x approach to 6 barbaadedha as x approach to 6 barbaadedha. Asirratti gaa maal gochuu dandeenya barbaanne kana jalqabarratti limit isaanii gargar qoodachuu dandeenya jechuudha. Asirratti fakkeenya division limit theorem fayyadamne jechuudha. Lim of f of x minus 8 as x approach to a over lim of x minus 6 as x approach to 6 goone jechuudha. Bifa kanaatiin is equals to 10 sana booda cross baay'isuu dandeenya. Zirkisuu kana tokko jira. Kana jechuun limit of kanammoo maal gochuu dandeenya tottiin baay'isneeshi f of x minus 8 as x approach to a is equals to 10 times limit of x minus 6 as x approach to 6 jechuudha. Kanammoo minus jira waan ta'eef gidduu isaanii subtraction ruulicha fayyadamne jechuu dandeenya. Kana jechuun limit of f of x as x approach to a minus limit of 8 as x approach to a is equals to 10 times limit of x minus 6 gaafa kana keessa galchinu maal ta'a times 0 ta'a jechuudha. Direct substitution gaafa goonu sana booda limit of f of x as x approach to a minus limit of 8 as x approach to a ni constant number da wante constant number ita 8 is equals to 0. Kanaafu limit of f of x as x approach to a is equals to mega tachada 80 ta'a jechuudha. Na kana fakkaata video ko ittaanu irratti limit at infinity kan jedhu qabadhetanii dhiyaadha. Akkasuma immoo basic techniques of limit competition or competitions of limits or evaluation of limits kan jedhu qabadhetanii dhiyaadha. Nagaata share subscribe gochuun dagatina nagaatti. Jannee kana kanumaan jalqabna afaanuma keenyaan katabna itti bifna afaanuma keenya.